Mucaan kun firadha. No, inni Feesbuukii Feesbuukii imoora imooraan inni Feesbuukii profaayilii qayyare malee silkii biti kottereetu inni duraan jechuun qooyi boo birrii waan namaan bitu eeggadda dastaan silkii bitee kaffallee birrii isaa. Shaayee isaa dhugaa jirta. Suree amma magaalaa suree jira. Maana jira keessa. Maana jira keessa. Ishee dhaabbattee dha jirti. Dhugaa ishee gadi galagaltee dhaabbatte kan. Nama maal godhu barana? Cuuftee badde isheen. Wayaa deebitee as ergu qaba. Natu dhaqee kan naqe laata? Malee hin deema. Amma gaafa naqu Bakka hin qabdu hin galu. mucaan warra duukaa Uffata ta'a kan masirratti. Geeshoo wayii immoo addunyaa baasan geeshoo na cabsaa. Geeshoo na cabsaatti. Sammuutti maatii fuutee agaltee mucaan na duukaa galtee. Lamaan tokko bultee mucaan kun biisa kuusetti beektan na godhattee qabdi. Paaspoortii qabdi. Adaadaa isheetu immoo isheetu. Ishee guutee amma paaspoortii ishee baattee deemtee uti lalisaadhaan waan isaanii carraa ofirri keessaa jeessanii bakka kana carraan danda'utti jettee maala nagaadhaan amma sanatu taa'uti. Maastar kana taaptaabii gochuu beektu. Waadaa iyyuu galee birrii na ceesi baay'eetti. Mucaan karaa bakkee dubbii fixee dhufee natti dubbannaan inni Mirrachi ta'a. hojii ceesifachuu barbaade kaadhima barbaade ceesifatta malee maal goota. Lama kompiitara mana Galtee tokko jaallatti maal goota. Biyya tokko deema mataa ishee. Barbaade akkatti hin gargaarra malee hin jedhin. Mucaan deebisee dhiisee hin galtee. Amma taanii mana irraa borii haadha gubdi fakkaata akka waa waa Yoo jiru. si galchee hin dhagoo hattee erfoon hin qabu. Namatti nu barbaada mara sochii kontiraata gurgurraadha. Maa namni kun dhibamoo amma lafti kun culloota gurgurtuu dandeessii ceesisa moo waa lafa Itti balleessita. keessa keessa Jennaan waggaa dheeressine haasa'uu barbaadde. jette. Egaa lafa kan qotaa jiru soorettiidha. Namni kan biraan ishee jalaan dhufe akkatti bituu hin qabu. Isheetti immoo nani maatii itti qophooftuu jedhee. Dhibee kaan immoo dhufee birrii kumaanis kumaaf dhibba shan ishee raqee mataa itti gurguree baatee isheen dhuma seetee. Yoos fidanii nu hordofe jechuudha. Amma kilimnaan sooretti maal ta'a Akaayyoonni bana immoo ta'e jette. ni eega. Isheen mucaa filattee bidhichitee dhuftee ganii qidaamee gaafa tokko. Mucaa ceesisuuf. Sokka. Sanbata ganamaa Istaandi baay'ee. kaanii gadi bu'anii. Ganaa wajjin nagnaadhaan lakki baaqanii dubbii dhagaanii dubbii keessan keessan galu. Maaliif dubbii biyya keenya gareedha. Waan jedhu. Ani keessan galu yoo isin hojii godhattan immoo isin dhaggeeffadha. Malee ani kana godhi yoon kana jedhe isheen sunis yoo inni isi jedhe atis miidhamaadha yoo immoo kana amma kana cimsite immoo isheen kunis kana gidduu hin galu jedhe nama qofaatti maalan jedha yaa sooritti hin jedhu. Ammati lafa kana lafa tokkotti dhaaddatte taate malee. Kun lafti hin horii eechifatan kophaatti. Ammatti barreessa sammuutti qabaaman Kana deema. goota. Amma mucaa kun tola jeete yoo hin tokko jaallatti maal amma tola jeete malee hin jiraattu mucaa kun. Dhugaa si darbanii. Tokko ceesifatu. Haalo buskutii. Naanis ammoo dura si fuudhee si ceesifadha naan jedheen immoo dura immoo ni heerumu naan jette. Lama jiraachuu. Galtuuma beeku. Naan amma gaafa dhaqnu isheen lafa kana anoo gaafa anti naadhani anoo dubbii fixanii dhufee saamu'eel dhufee na waame. Dubbii xumuran see gaafa naqu reef tokko dhani jemma. Maali amma anoo wantanii anoo waldaa dhaqu fakkeenya waldaa fadhee keenii mida wangeela lafa kaa'ee dhufee jedheen. Akka nu gidduu nuu galtu dheen itti suuritti. Maal akkamittan gidduu galan maalan beekaa. Maalamma jennaan meeqa jettaa jennee. Baga naa kaffaltamu. Namni qoonqoo namaatti nama waggasina qoonqoo kittiraa mana namummaa si gashee mee dhiise naaf affalisi jedheera moo ganaa ija keessa dhukkuba duute gaa hubateen hubateen dhiginaafti maal si gashee Waliin magaalaa fi figaatana sababa lakkii lafa kana tun hin qabne ta'ee dhiitaa dhanii lulee isaatti itti dheekkamnaan harree kophaatti hafte isheen. Kottu Dubaay lubbuu. Nufu na. Amma biyya ormaan nufu faana ni eegina. Nufu maal hojjedha? Ni duraa nagaa. Haara gashadha tokkicha taa'ee maali biyya arabaatti guddina citanaaf. Isheen foorofaayilii azanii kuni dukkanni sirraan bu'in ammayyoo. Qoomchee dhala qoomchee. Kottu Dubaay hin dhufu. Haasifaa lubbuu. Ameen. Kottaa galaase. Maali? Boqqolloo arabna baran. Boqqolloo dhaabaa fuuldura kana jira warri galtan dafaa galaa. Amma aduudha. Nama meeqa? እንደገና ጫማ ሰባ ብር kuma fudhanii meeqa kaattireetti. Shaayii kana keessaa fita malee cubbuu isaa nama qaba. Yaa fita. Isa isin dhaga'ama. Amma ufaan jira Dubaay boolee balbala ta'aa jira akkuma argaa Danda'anii jirtan. qotan immoo mata qurxii sana jedhanii barana boqqolloo Galgala bararaan kiyya. eenyutti godheessa Galgala bararaan lama wajjiniin amma jechuudha. Jaree kaanee baakkoo bararree baakkoo kaanee siree bararree eerpoortii siree keessa jirraa jechuudha. Eerpoortii siree keessarraa eerpoortii sireetii immoo gara eerpoortii tokko imalla eerpoortii sana musliitti ni. Mutu qixxee laadhate. Chaarjii 55. Mucaa nama mataa isaa laalee lafatti. Maa Kutaan kutee fi qixxee wanni qoteedhanii mucaa. Miruma isaanii sodaa isaanii. Miruma abbaa babaadhe. Mucaa isa xinnoo qotee jiranii. Billoo dhaqaa jirta. No, billoo isa. Na qochi. Otoo ja'a ja'a argatanii Ati sirriidha moo? Qixxee laatee. Lakki. Eessa kiyya jannaadha na didi. Toora tokkotti maal jettee lafa qe'ee sana ilaalee kan waggaa sagalitti tiksitu kontiraata bitee kan sootaa banuuf bitee lafti lafan jiru. Isheen sirriidha. Maal lafa sadii gurguratu ishuma duraan gurgurate kan ibsaa maal malee Gaaraa kaasee konkolaataa naaf hataa maal jechuudha sirriidha. Maal waggaa sagalii isaan immoo manatti ni ijaarratan maal godhu isaan maal maal manatti ijaarratan. Booyi gaachi taa'ee. Eessa dhaqaa jirta taasaa? Isheen isheen hojii bu'uura karaa shakkaawwan waatti jiran. Warqii san maraa maraa sinii fidee uffannaa eega. Gaafa jettee immoo hababaa tokko tokko qabada. Siree tokko tokko malee kaasuu namni na jaallatu siree tokko naa kenna jechuudha. Kanaala kaasuun tokko kan nama meeqa? Qashti. Dhiirri qashti naan jedhii naana. Utuu beekan immoo akkas godhu kan jajjabeessanii ammatuma qixxee qixxee laattee lafa sana. Tokko tokko. Anaan isin gashaan jiru gaariifama eerfoonii hin qabu. Amma eerpoortii siree keessa jira nama tokko. La. TikTokiin fayyadamiidha. Waaqayyo ergaa yeroo hundumaa darbu ergaa TikTokii kana namni baay'een achi uffachiisaa jiru namni baay'een. Birrii meeqaayyuu? 25 buskuutiin tokko shaayiin tokko ammoo 30 balaan bu'e. Ijoo birrii 30 shaayiin tokko fi wantiin tokko birrii 4 galiina. Galiina jira. Yeroo isaanii sanitti immoo dhibba. Yeroo Qalama motoraan aduudha boo. Amma sa'aatii 7 aduudha. Sa'aatii 8. Amma na jaalladhaa raawwadha jawwee. Kota. Eebani meetti hin dannasa tokkicha. Annama qaana uba. Qaana ura. Gaaqaba barjaalalli. Ehee naafo. Siif dhiisurra si dhiisu caala. Na yaadne dhugaa kana yaaddanii toli. Yaadnillee si yaade bara. Akkas akkas yaadamanii deemu. Shaggaara. Qoonjoo. Baay'een si yaade. Dhugaa mee namni na yaaddan lakkoofsa tokko tokko tuqa. Naan laala. Nama 121 jirtan lafa. Tokko tokko. Sobiin abu. Warri kaanoo? Tokko. Thank you so much. Ni jaalladha baay'ee tokko. Caammaa kaartiin keessaniin asuma Isheen kun Nan dhufa. Waggaa tokko booda nan dhufaan isheen eega. Waggaa tokko booda lammifaa kiyya wajjiniin dhufa malee. Hin deemtu. Nan du'a akkasii jalaa sammuu. Egaa hin deemta kaa? Hin deemu jedhan. Siif dhiisurraa. Maali waa ifaan yaafattee deemaa jirta kan nan deemanis. Warra achi teessanii bareedan kottaa bu fiilteriin namantiin jedhinaati. Ani amma daakuus hin diddibanne, hidhiittis hin dibanne, ijattis hin dibanne, bishaan maa fuula kiyya gadda saamunaa kanuma. Dhiqaatii kiyya akkasitti mul'isa biyya keessatti malee ganaa baallee ijaa jatti laxxafee hin baallee jatti laxxafattu qeensa maragattu maal jettu deema addee kana. Shut up. Rakkoo itti qaban. 20. Us jettu. Wiigii qucuquca godhanii mataama qucuree makiyyaadha addee qucuru godhadheen deeman bar. Wiigii addee naan hiike torbanii keenya. 94. Uummata hiikamaa isaaf itti suusuuttanii mataa ittanii luuccessatanii kuma tokkoftanii fiigaa ooltu. Shaamira Heerumeera. Nagashita moo lama? Fokkis taa'e nagashita sechi. Sister. Shaamira. Maatu motora raafani. Maatu marqaadhu deemnaan jettaale sanatti agarsiiste. Wayyo wayyo. Har'a makiinaan kennaan namni baay'ee taa'ee egaa. Amma maaltu jira as taa'aa jiru? As taa'aa. Baay'ee bareedda dhugaa. Isaan immoo dhugeetii mana madaamii keessatti basbas godhu fuula isaaniitti. Ofitti nagaa waliif jiraadhaa. Amiin. Tokko tokko warri fakkartan jechuun ati akkas dhaggii biyya galtee, atoo kana eggee biyya galtee, atoo kana warri jettan bor asuma dhuftuu asuma keessaa baatanii gaafa asii baatan illee jechuudha hundaa'uun qeensi keessan iyyuu kun xurii qaba. Dhugaa. Of yaadadhaa ishee gaafa dura deemtee isaan machattanii dhiqattanii kaatanii jettanii dhiisaa. Waan keessaa baate yaadadhu isa darbe hin dagatiin. Ahaa. Isa duduuba kee yaadachaa deemi. Taayoo jira. Botti raasu akkuma waanii dhalatan achi biyya achi keessatti dhalatanii gaafa galtan sobdanii maxxansanii jirra kaattanii fiigaa ooltanii. Laammoo wayii waan itti maara ishee sanatu waa jechaa dabala. Gurraachoftee biyya galtee jennaanii itti bagan gurraacha'e akka ishee daakuu baxafatadhu deemanii sirriitti walatti. Isheen osoo bor galte amma aduu kanatti achitti hafti. No. Lamaan ni cufti. Neerraa buna isaa koo. Gaafa kophaa kiyya taa'e garuu likkii keessatti nima amma immoo sitti nima. Nama wajjin hin jiru. Na eegi gaafachuu. Inshaallah. Amma waayifaa babbaba. Nama taate. Lubbuu mataa kee baay'ee bareeda ijaarraa hatii. Ee. Dhiisaa isaa warra daayipperii ijoollee madaamii qayyaranii. Paamparsi. Ilaa bishaan kana jechuudha. Wayii walitti reebime lafa. Moonyoo qabdaadhe.